kottu dubbadhu jettu kottu iminaan jettu eenyuttan imaa firaa gurraanoo ta'uu didee taree afaanii funyaaniin kan waa dhaga'u jira. Namni keenya kaleessarraa baratee booriif yoon taane gamnaa maal jedhinaan jettu si waanuma hin jedhin qabna. Ameesi cabdee duuteef jabbii mucharree hodhaa kan garaan firan godhin adaraan fira godhaa. Meelannaaf caba yaadaa dhadhaabbataan okkollee ergal fuunee dubbannaan dubbachuun keenyan tollee akka ofii dubbannutti ofumaa yoo ergan bullee erga abaqii barbaacha callaa lafatti dhiifne kai jennee otuu namatti nu ofii keenya arga ciifne erga wanti dubbatamu onnee keenyan jijjiirre dubbataan dachee guutee dhaga'aan ergan jirre erga dabaasuuyyuu dadhabne balbala banaaf cufaa maaliif jedhinaan jettu jennaanoo maaltu dhufa jedhinaan jettaniire erga jedhinaan jettanii waanan jedhu nan jedha waan hundumaa dursee garuu handaaqoo kormaaf dhaltuufan dhaamsa koo dhaamuu fedha yaa handaaqoo kormaa nana kan foon mataatti baattu yookiin ofii keenyaattu yookiin namaaf hin laattu ganama obboroo kaatee bakkee keessa utaalta foon mataa irratti baattee raammoo lafaa funaanta takka dikee arraabda takka marga ciratta coraa garbuu boqqolloo biyyoo wajjin siphatta wanta rabbi siif laate foon diimaa otuu baattu maali kan gaddeebitee arcaa baqii nyaattu atis altuu handaaqoo nana kan koomeen lafan geenye asiif achi utaalta kutkutiin sin dandeenye seera handaaqoo ganamaa dagattee aadaaf safuu ni hallatta ni qotta kosiif biyyoon sin hafu urufa dachee bal'aa bakkuman dhibiin keessaa baalleedhaan gargar haatee awwaara gidduu teessa maal akka baatun beektu garaan dachee kun jalli gaduma qotaa oolta sitti baree amalli dhiisi jennaanis diddee iman dhageessu duruu barana qottee baafatta albee morma kee muruu lakkii yaa lukkuu nanaa lukkuu qalbiin haphataa dhiisi kan jedhan dhiisi dhuma keetu salphataa. Egaa sabni guddaa bal'aan kun miidiyaa guddaa dhabee waggoota meeqaatamaaf dhugaansaa jalaa dabe haqa isaatu haqaaqame akka waan hin jirreetti dubbatachuu dadhabe seenaa hojjetee dirreetti warri miidiyaa qabu oduuf ololaan duulee isa nuyi dafqinee haamne geessee qe'ee isaa tuule gaafa qonnaa miliqee gaafa dha'aa baqatee callaa nuti galchine gumbii isaatti naqate waan hundaattoon maxxansee akka haphee fileelee waaqa tokko gaditti waaqa ta'uu kajeele warri miidiyaa qabu du'aatti lubbuu godhee miila lamaan deemsisa warri miidiyaa hin qabne immoo fayyaatu du'aa fakkaatee humna dhaba keessisa gabaa siyaasaas ta'u gabaa xaafiif shumburaa warruma miidiyaa qabutu waan barbaade bitatee waan barbaade gurgura akka ifatti ba'uuf akka furmaata argatuuf rakkoon karaa 20 miidiyaa ijaarrachuuf miidiyaa jabeeffachuun oromoodhaaf dirqama. Maarreenus dhugaa kana barree faana dhaanne arra kunoo miidiyaa afaan oromoo tokko harka keenyaan gaanne FIB katab jedhee as ba'e saaqatee karraaf ulaa miidiyaa maatii keenyaati miidiyaa qotee bulaa adeemee fagoo ga'uu farda kaayyoo yaabbatee kan qooda qotee bulaatiin qote bulaaf dhaabate madda tokko wabii tokko dabalannee barana mee takka amileedhaan naaf simadhaa jarana akkatti wal ijaarree jaalalaa wajjin bullu handhuura odeeffannoo wayitaawaaf qulqulluu
gola gola as baasee dirree irratti kan baasu hirkoof hirkata ta'ee dhugaa lafaa kan kaasu miidiyaa saba bal'aa miidiyaa yaadaaf qalbii FIB qotee bulaa gowwoomseenii qe'ee diiga yoo jette lafan saama yoo jette yabbaa dhoksaaf dhokata kana booda siif dhumtee himimmaan haadha hiyyeessaa balbalaaf boroo keessatti akka tolaan gatatu FIB nuuf dhufe miidiyaattiin qote bulaan haqa isaa dubbatatu cichee xiiqiin hojjetee kaayyoo galma geessisuuf sagalee ukkaamame addunyaa dhageessisuuf aadaaf seenaa Oromoo miidhagsee calaqqisaa sobduuf inaaftummoo dha'ee miila ishee lafanqisaa maarree akka dubbatamu yoo barbaadan dhugaan ilmaan hiyyeessaa waanuma dandeessaniin FIB jabeessaa hooggantootaaf hojjettoota FIBfis ergaa xiqqoo isheen qaba kaayyoo uumama keessanii gara hojiitti jijjiiruu arrumarraan jalqabaa finfinnee qofa miti biyyoon daawal geessisaa sagalee namni tokko hin dhagayin addunyaa dhageessisaa haqa uummataa dhiiftanii hin orfinaa waan fafaa namni boordu'ee darba seenaan lafarratti hafaa egaa jarana gurbaan kun har'a nagaa irraanfatee jettanii hin urgufiinaa ceeku annagar nirraanfanne irraanfadhees hin beeku ribuu walitti hidhee lafee waliin sukkuumee warra waan itti yaadee dhiiga tokkoon nu uume gammachuu koo naaf kolfaa kan gadditan caba koo akkam jirtu Oromoo akkam jirtu saba koo qabbana keessan baruuf nagaa keessan arguudhaaf karaa laalti iji koo akkam jirtu Booranaa akkam jirtu Gujii koo an sagalee keessan hin dhaga'u isinis koon dhageessanii uummanni koo Wallaggaa akkam nagaa keessanii haalatti jirtan nutti dhaamaa qilleensa irraa eegaa jirra akka waliin gaafanne yoo interneetii bilbilaan nu dhorkanii walirraa torbeen meeqa dabarte otuu hafuura keessan eenyu akkatti bultan miti akkatti toltanuu hin beennu qarqaratti moggaatti dabaan dabalamtanii bara aara galfachuu qabdan keessa imimmaan harcaasaa jirtu gaddaan waxalamtanii otuu afaan tokko dubbachaa otuu teenyuu wal biraa wal dhaga'uu toon jiru waliif yaaduu toon jiru maal goona ree yafiraa laphee uummata isaarratti akka dhagaa jabaatu way vaaziliinii dibnaa namattoo himnee dadhabnee isa hunda danda'u waaqatti isiniif himna dhagayyaa Oromoo tokkummaa kee gamtaa kee malee hin qabdu humna addaa gaafa tokkummaan kee badu atis wajjumaan badda gaafa tokkummaan kee badu kaayyoon kees ta'ee offaa bineensatu si nyaata arraageessa si orfa faffaca'uun arraan kun booddeen ishee bukoo qabdi buubbee uursee darburra hin kaawwatinaa abdii boolla dinnichaa keessaa shunkurtiin ni ba'aaree kan walitti nuu hin taane qofaatti nuu ta'aaree gochaaf yaada Waaqayyoo namni faallessu eenyu dhiigaaf lafee walitti dhabneerra wal maleessayyuu hin geenyu gabaabbatus dheeratus taakkuuf dhumni keenya Oromummaa ganamaati jalqabaaf dhumni keenya hin ta'u jedhaa didaa maqaa sinitti baasee isa kutaan siniru waluma wajjin cabne waluma wajjin duune Oromoon laman jiru waadaa magarsaa bariifaa waadaa abboomaa mitikkuufaa mormatti of kudhaamaa isa nu balleessuuf ka'eetu lagaaf kutaan nu waama gaafa wal wajjin kaanu gaafa tokkummaa qabnu wal biraa abneen beennu amma ribsuu ijaallee harkuma qullaa baanee rasaasaaf taankii caalle gaafa wal wajjin yaanu akka bishaan abbayyaa akka bishaan dhidheessaa diinni irree keenya miti gaaddidduu keenya dheessa
walirraa bannaan garuu karaa facaanee abbaa argannutti fincaa gufuu karaarraa taanee maqaan keenya tokkuma madaan keenyas tokkuma hin qabnu seenaa addaa walii birmadhaa Oromoo akka kaleef dheengaddaa qarriffaa gidduu jirra qarriffaa qara doolu tokkummaan kun diigamnaan nyaatamuun keenya noolu kaleessarraa abarannu hiika tulluuf allayyaa qofaa sirbuurraa waliin boo'uu nuuf wayyaa galatooma.